Kun Shaashamannee ganda duwwaa afur kaartaa pilaanidha. Seera guutuu kan qabu qotaari bishaan kan qabu kabirri abbaa qabu soquu irra jiru dudda duuba kana achi aanee karaa abbaa soddomaatii fi maziida qubaa abira jechuudha. Maziin itti dhiyaatu inni isuma madrasaa sabaayifii fi madrasaa mana barumsa baatifaatu jira. Keessa kan asiin akkana yoo seenne tanoo barbaadan suuqii godhachuu danda'anii ammaaf kushiinaa godhanii itti fayyadamu irra jiranii. Manni kun akkana jira walumaa galatti kaartaa fi pilaanidha. Dibbalama guutaa abboon? Dibbalama mana tokko guddaa kun keessa kifili mana sanii kunillee gara 8. Akkasii? Hayya asittuu 2 jenne keessa deemuu irra jirra. Eshi kanaan 3. Eshi mana duriiti. Duriiti miti. Kun shaaworii ganda shaaworii shinti beetii mana keessaatiin jechuudha. Kunillee mana siree barnootaati. Dormii jechuudha. Kun egaa kifilii yookaan kichiinii jedhan san godhatan akka dukkanaa abboo. Biraatiin badeera gama kana. Akkana jirra. Eshi kun kilooderiidha. Tu ala achi baafti. Kun saalooniidha. Saalooniidha. Akkana jirra jechuudha. Saaloonii takka kutaa kanaan 2, kanaan 3, sanii 4, sanii 5, duuban 2, 7. Walumaa gala kutaa xixiqqoo jechuudha. Duuban attoo koottas hin bahe. Duubatti immoo caaleen jira. Maaltu jira kubban? Hiikaffate. Ta duuba balbala koolaadirii keessaan baanii kasala uumamaan kaayatanii mana fincaaniitiif shaaworii alarraan illee kun asiin jirti. Kunni histooraa jechuudha. Akkuma jirtan kanarratti kaartaa pilaanidha. Kun gassaala uffata dhiquu isan gurguraniiru. Saaloonii takka kun hiikaa kifiliidha. Kunillee akkanatti doormiidha. Kun shaaworii keessaati. Kun akkana asiin baanee asiin galla jedhanii manni mana duraaniitiin haaromfama. Bishaan hin jiraame bishaan? Bishaan illee jira. Kun ta'e qotaan illee jira bishaan illee jira. Kun manni adaamaa kunniin illee asiin bira jira. Akkana jira. Axiriin bolokkeettiidha. Bunni illee kunoon jira. Shunkoorri illee jira. Wanti maruun jira. Qalamii qofa haaromsanii itti galuudha malee wanni biraa wanni guddaa nama dhiphisu hin jiru. Gatiin jala kutaa meeqa? Abbo mee nama waa laafaa. Mee waa buusaa qofa. Lama takka. Lakki abboo.